جارس خيسا سجلت تاجالة كيسو لا تقدر بيفيدي كافسا وانا تاتون سلالة يون أن في دي دنياتو إن شاء الله شرطي خاير دوتاي أبدي دلا في دي أندلا إسام فوسسين تكلا يو أتنبوين اللي نامتي فوجي نرتو في كافسا ويا بلو شو بلو إنان ركونا واتجن تكسيتي أتنا ما بيكون زي ما دومان بيتدي أقوى قد bultina ma hindikin teon siradi guje sira bare bultina man dugini namarra dapu tamam illin guya si arabsite mali farabsite jetin aruture dawana titata sibeyti gurrachete si arabsite akuma gubban gurracha sani khaysa gurrachan sa ati assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh khabajamtota fi hordaftota duniyatu jirtu sinin jecha jira sinisnab jirtan نجينا قبضنا نجيان سني قبا تكناتي خبجمتو تافي هردفتو تخيا الدنياتو مالين فتيشون كيسانو لمو والله يمجو ليناتو وهما يسين الرافيتهم بين تمام اللي هنو اللي ندي فما هو فتيا قافة جرتي هاي ماما دنيا في أنا جدو جرورتي نسبي الرانتنا سي في دنيا جدو مال تجرا ورجتن إن شاء الله نجرج سيفتنا إسنتيني وا دنيا توب إنتلت دنيا توب جام تسن وان الراقب في وان اللي راقب سنبجت ناس بيامانتنا دنيا توب إن شاء الله يا رب جينا في سنة هسه ولنجرا أدان اللي فجون جرو بكتك اللي أدان فجانو قافتك ولا ما أجرو تانيا يروديو هيستي أتيكل قرأت الدنيا جابسته في أنا دانسي جابسس إن شاء الله نملأ وان سودات دو في مكابوني بيتا أكنا ما تقطيس أن سودات إنكابون أكما أتي سودات هسن إنكابو أتصالتين فتيا لنا كسمتي أبا منسي دي فما قافته مالي في درر نينجا برت إسانو دي فما القافة جراني وري عفو يجوهم ما ندابن نجنا خلاص جيجرا أبانا مزامنا قالوا ديما مالي في إفشنكاني كانت أفهم بنسا وان سانين جيني مالي فاسون إللينو ديبتيتي فتياتي يقال ديفما ناقودي ديفما نسقافة دايتي ديفما خرج جرتي إسانا ممو بارافو دي جران فورو اللي إني يمي إسينا ينتفر مفودا سلاوي مالي فكانت إفشنكاني جابر ما كانت شنكماني لينا yoo illi akka baar fuudhu feete nama biraa laalii fi akka fuudhu godhi malee baar abbaa mana haadha mana kiyyaa biratti niin galaa jechuun jira naguma bicinku jirta yaaddi waan hin nyaanneefama akkana gubatantatti yaa baalagitti inumaatu ofirraa hin si dhorka duniyaa qallina kana na tuffattee jette nammee qadda cabseeti mana kiyyaa miti bakka ati jirtu sanitti adda cabsee sin garsiisin yaa bada Rurri balage nammeeka tumtantala joytu nammeeka amma dura tumte barbaada khiyya qabaannaa mushumana khiyyaa miti bikkaati jirtutti sidhufa yoo fete jaarsa keessatti hafuudhu jaarsa khiyya kamtuun irra fuudhoon jaarsa duniyaa toob irra fuuseen garsiisinii jaarsa khiyya si harkaa qabaa inumaa jaarsi duniyaa toob irra fuudhu qabaa moo akka ilillii baaraafuu dheetu sanitti gaayoo yaamtee fuusistee hin beeyne amma dura naarkaan baane naarka jirattiin quba qabaa yoo tikkasi kaan naarkaa baastee dhalaa biraa fuusistee ati dhugaan intalaa lamaan fiigan taata akka miti naashidaa guduraa nama dhugaa sitti muda dhabdeeti barbaada khiyya qabaannaan naa hottu ofirraa hin sidhoorkanii taakka ta'eeta lamaa sadii dadhuuti hottu qallina khiyya gubbaaniin qalloo malee keessa furdootti akkuma keessaa sani waan furdina qabdu sana garree akkuma keessaa sani kabajaa daawwattootaa jechaan dhiyootan sidhiisu jira namni nama ana arrabsu jeetiin sidhiisu jira eegati kabajaa wallaaltee anfirraa hin sidhoorka afaan kee walitti qabadhu taa'u baalagitti naashidaa nama waan sodaattu hin qabne. Jaarsa keessa si jalatti ajaalachiisuu dhalaa takka darbee fidee gaafa san waan ati taatuun silaala yoon an fidee duniyaatu inshallah shartii kaayyadhu taa'e abdiif dhalaa fidee an dhalaa isaan fuusisin. Cikila yoo atin booyin alliina miti tuujii narrattu fi gaafa sana wallahi yoo nan abdiin fuusisin tuusaree jii narrattu fi waan takkallee na godhuu hin dandeessu gizeessan ni beektaa waan takkallee fiduu hin dandeessu mishii ati sanaa keessa waliin jirra ati na cabsitee fi ansi cabseen ilaalle garuu maal dhalaan dhuftee mana si tumtii mitiiti
يون أن رفع مناس سنتميني في تيافوتي قلنا خي خنا لالتنا تفتامي كيستين قبضتو yoo nama sodaattu hin qabne haati bira jiru dhiiraa mintal jaarsa kan sodaattu dhalaan jaarsi bira jiru kamitti ol baatee nama arrabsitiu xiqqishoolleen kaanfattu hin tan adaban qabdu liinaa jeessa kabajaan sodaa seete kabajaadha sodaa seete kabajuu kabaditiyyaa ambikkaati jirtu sanitti dhufees dabadabuu wallaalle tamaam galiil adab taafaan keessa dhaamteen guddatin naashida takkanaati fatiyaalleen waan isin jette dhageessan abbaa mana kiyyaanni naraarfadhaa nama toltuu nuyi duyyaaduu fi hamtuu nuyi duyyaatus arkeetiin jiraa warreen hamtuu nuyi duyyaatan dhaabbadhaa isiniin jette hanqa isinii jetteeti mee maaluma hafee akkamitti ol baatanii miidiyaa kanarratti ol baatanii waa'ee nama haasoytan khalaas dhaabaa hagee geeti dhaabaa warri miidiyaa irra gubbatti baar fatiyaa tan dhaabaa baaris kun haadha mana kiyyaa eegatti dhiifama naa gootaniin galaa jee jira fatiyaan sabbaa hamsaan ni naraarfadhaa abbaa mana kiyyaa anaas balleessee jetteen maal barbaaddan ililliilleen fatiyaati yesiin naraarfadhaa jetteen fatiyaa fi ilillii walitti araarmaan nagayini bu'ee jira isi warri idduu yaatan dhaabaa ga'ee jira ummata faraddu warreen bultii namaa diiguudhaaf ol baatanii ajandaa qilleensa gubbaa barbaadan dhaabaa khalaas ganaani kee fuunaan isiin ayyamnaaniif haa fuudhu. waan takka yaadin gama sanitti atillee waan irra jirtu hin qabdu garuu waan na cabsitu sanqallina hiyarraa jette atillee qalluma akka hiyyaati ifirraa hin sidoorkaa miti ifirraa hin sidoorka duniyaatu waan takka sodaate hin qabu garuu ammoo ililli bakka keessanii fiddaa miti ni fidda akkattiin si fichisiisu taagasba ni agarta ililliin isin jettanii bara kanatti addunyaa irratti ol baatanii ilillii arrabsitan tun bar namarraa dhalattee bilisa namaatii bar lafaa biqiltee seetanii warreen arrabsu jirtan hundinuu ililliin lafaan biqille namarraa dhalatte gandummaa oofta liinaan biyyummaa dhoofta shanyummaa ooftaa shanyii fi gandummaa osoo hin ta'in osoo si taatee sarara akkanumatti hin lol garuu ammoo ililliin foonki jarraas taanaan baruus taanaan gandummaa fi sarraas taanaas baruus taanaas ni lolaaf ililliidhaaf wanta kana godhuun dandeessan isin hundinuu. warri isiin haayerumtu illiin haayerumtu jummoo lafatti haftan ililliilleen dhiifama gaafachuu jirti fatiyaa dhiifama gaafachuu jirti fatiyaa dhiifama naa godhii anaas balleessee dhiifama naa godhii jechuun jirti laakiin isin if dararu jirtan arra gaasala akka arrabaatiin arraboo hedduun isinii qaba laakiin nama arrabsuun haraami takka isin irraa dhiifachaa tumaan waan takka isin jechuu jira warreen barbaada kiyya qabdan asiin koottaa hundi keessanuu nadhoon dhilloonni barbaada kiyya qabdan koottaa asiin firraa hin isin dhoorqani. Tamaam takka liinaa garaana gubdan jirtu keessaafu liinaa siifin taatiyaa manattiin sii dhufa laakiin qorii waan hin nyaanneef gubattu tabaana san takka ta'eetan tamaam barbaada kiyya qabaannaan ilaa mana keetii sii dhufuu hin danda'an namaatti tumtee amma dura mana galchite nagarree takkanaatii kabajamtootaa fi daawwattoota kiyya warreen barbaada kiyya qabdan naa kottaa isiniin jeetiin jira kabajaa daawwattootaa jechaan isin dhiisa baarillee na haadha mana isaa araarfachuudhaaf galatoomu anillee nama dura akkamitti akkas jeetiin isaa fi ililliillee waliin arrabse asumaan dhiifama narraataa ililliin yoo fatiyaan dhiifama gootee fi galchinaan ililliilleen akkasumatti obboleettiidiyya anis duraanis fatiyaa jechaan itti ka'ee intalti dhalaa takka akkamitti abbaa ilmaanii mana baasii jeetiin itti ka'ee aarsamtuutu waa hunda na ejjisiise fatiyaan dhiifama goonaaniif anillee ililli akkasumatti dhiifama godheefiin ja'a abbaan amzaan ammoo fatiyaa dhiifama gaafachuudhaaf hedduu haa galatoomu nutillee asumatti warreen si daawwannu daawwattoonni ka'ee dhiifama siin jenna duniyaa tobillee dhiifama si gaafatti bagaadha mana keetii dhiifama gootee fi isiilleen baga akkasitti nama toltuu itti yaaduu fi nama mituu itti yaadu baga bartee baga akkasifirraa agartee odoo bultiin siisiin diigamni inshaallah bultiin teessan hin diigamtoonni tolti takkanaati akkasumatti haa balloo show Oi, yaa balloo shaw ililli bira yaamteeti yaa gowwa hankuma gaaman guddaa sanet daangasmata gowwa yaa gowwicha wayii nama yaaduun sisee bar baar fira kiyyaa nama kiyyetteeti haa fuudhottee inumaa isii ililli bira yaamta qaanyoo itti gaalafatteefte yaa balloo akkasin seeda laakiin silaa namni qas gaaman guddatu takka hanqasuma takka aglii qabaachuu qaba eddaa namni qaaman guddaa aglii hin qabu annama aglii qabuun see ohooy wayyaa balloo shaw balloo ennaan rakkoon hawwaattee jedha takkasiiti ati nama waa beekuun sisee malee homaan beektu edda yaa gowwaa guddaa
bultii namaa hin diigin. Bultii namaa hin diigin ta'ee sirraa diigu jee siin abaare bultii namaa hin diigin namarraa dhaabbu. Tamaam illiin guyyaa si arrabsite maaliif arrabsitee jeetiin aaru ture eddaa waan ati taate si beeyti gurraachettee si arrabsite akkuma gubbaan gurraachaa sanii keessa gurraachaan saa atiis. Egaa ballo akkuma gubbaan kee gurraachaa sanii wallee keessas gurraachaan saa akkamitti bultiin mana baaraa diigamtu niin fuusetta. Hin qaanfattu xiqqishollee toltu yaadu qabda moomti yaadu qabda isaan kana waliin fayyistee akka baaris mana deebi'ee fatiyaa ijoolletti araarsuu qabda moo haafuudhaatee darankaa bultii isaanii diiguu qabdi duraanuu harka keessaa qabdaa wannummaan bultii fatiyaa diiguu jiru balloo sha'u laakiin akka keetiin silaa diigamte diigamuufillee hin deemtu bultiin isaanii hin diigamtu arrallee barullee hin diigamtu ni tolti ati immoo bultii isaanii diiguudhaaf yaalii goote duraan kara fatiyaatiin jirattee as baatee baqbaaqtee maaliif as deebitee illi bira yaamtee haafuudhaatti ati hoofeete fuudha haafeete illi hoofeete fuudhuu feenaan fuudhi illiin tamaam illiin hin eerumtu baar yoo eerumtallee Allah wala rabbi beekaa fatiyaan hayyama gootee fi isaan lamee walii hayyamnaa san isaanii beeka nun galchu nuti ani lilli arrabse nillee tume nillee barbareellee itti naqe sababa eenyuuti kun hundi sababa fatiyaa tuubi waan isii jaaladhuuf ilillee ni jaaladha waan irraa taa'ennaan taa'u diddeetiin aaraan gocha san dalage tamaam amma immoo akka aaraniin maalin godhan jansa mukaan darbanii jette oromoon akka aaraniin mukaan darbanii jette aareetiin jira asmaan illee dhiifamaan gaafadha dhiifamaan isii gaafadha waanin barbareellee itti naqeen illee tumee naafi dhalaallee itti amee akka hunda godhe kun hundi sababa fatiyaati fatiyaa jechaan kana dalage malee jibbansasii qabaadheetii miti jaalala fatiyaa kana hunda na daleesse gaa akkamitti dhalaan waan akkanaa namarratti hojjetti nama bira teessee ani irraa taa'ee jee dadhabee qaaliitti jedha ga'uu diddeedha. Asumaan isittillee balleesseetiin jira ammoo fatiyaan hayyama gooteef fatiyaan isiif hayyama gootee jaarsi kiyya haafuudhuu jettee san mirga isii qaba. Waan isiin kan ni ta'e nuti dirqama fatiyaa baarakame fuudhannee nuti kana keessa nun galchu isiin hayyamnaani fayyamteef hayyamuu fi baannaan san dhimma isaaniiti bultii isaanii isaaniif haa tolchu tokkoffaan bultii isaanii haa tolchu inni hayyamnaanis fedhu inni haa fuudhuu baar san hunda kallee baarillee waa hedduu as ba'ee dubbate warreen bultii sababa kiyyatti bultiin diigamteettanii haasoytanii waa meeqa haasoytan dhaabaa jee anata sababaa kiyyatti sababaa illi bultiin diigamuuf deemtii ta'ettee tokkoffaan duniyaatuummaa irra jetteen jechuun keessanis hin oolamu an sababaa dhuftee awwaan irraa taa'ennaan hin taa'u naan jette ani yoon jaaladde jaarsa keetuun hin eerumaa naan jette an bikka sanis akka itti irraan feene akka dhugumaan baarna jaalatee jira baaris jaaladheetiin jira baarna jala boo qabaa intal jaarsa namaan baasini aybii jeetiin hanqa namni nama kalootu akka haradhee dadhabee sa irratti dheengadda abbaan mana kiyyaa uban qabu akka dalagaa irraa dhufetti mee ilillii noonaan ilillii anfirraa areetiin jira akkanatti sababaa sitti dhalaan hundina dhuftee na tumtee naan bagassi tumanii naan jee akkamin na tumuu dandeenye naan akkamittiin tala dhalaa tasibira dhuftee sitti gortee akkamittiin irraa beettee ariitaa naan jee bagaan ari'ennaan ari'uun qabdu ilillii fiduu baattus mana kanaa deemtaa naan jee sanirrattiin hayi isin lameen haasaa wajjiin qabda malee bilaash akkana naan hin jettuu jeeni naaf inni oli kunnee jechuudha. Daawwattoonni keenyalleen waan koomantiichi jalannaa keessan arkeetiin jira galatoomaadha. An bultiin tiyya diigamtullee humaa rakkoon qabu bultiin tiyya diigamtuu tabaar tollaaniin isiniin jee hayi. Bultiin mana baar toltee tiyya akkamit diigamtii jeeti abbaan mana kiyyaa nakkee manarraa beekute jechuudha. Ati eddaa bultii namaa tolchisa malee tee haajaan qabdu jee manarraa beekute. Ta'isaa ani ittiin dawwala yaani deebinaanis deebi'e. Deebuu baatullee gaayoo illi maan deebisne jee haa deemu taate fatiyaan hayyama gootee fi ilillii fi fatiyaan waliif fayyinaan ani ilillii araarfadhee anis gaanumaa si balleessee jeeni kan namni balleessine hin jiru anaas si balleessee ilillii jeeni ilillii irrattis dawwalee akka isiin asitti deebitu niin godhagaa bultiin diigamurree ani ililluma sana akka yaamee akka isiin asitti deebitu godhuutu naarra dhiyaatana fakkaatti akkana fakkaatutti amma immoo fatiyaan hayyamnaan hayyame fatiyaan hayyamu baannaan fatiyummaan sanuu maal naan jetti duniyaa duraanis michiyyoo abeeyteen ariinee akkamitti dhiifama gaafattaa yoo kanaan jettu taatellee ani hin beeku
dura tokkoffaa irratti fatiyaan dhiifama haa gootuuf dhiifama walii haa godhanii isaan walitti araaramanii waliif fayyinaan ani wanta akka waan nagalchee hin qabu ani gammachuun isaanii gammachuu tiyya ani isaan gammannaan anillee gammadeetiin jira takkanaatii kabajamtootaa fi daawwattoota kiyya warreen nama hidduu kana liblib jettan dhaabbaddaa qobboowutti tokkoffaan lammaffaan ballooshoo sadaffaan liinaatuub warreen bultii namaa diidan dhaabbaddaa bultii namaa hin diiginaa dhaabbaddaa bultii mana baar inshaallah toltee jirtii dhiifama walii godhanii jiran haati Hamzaa dhiifama gootee fi abbaa mana kiyyaa niin araarfadhaa jettee araarfattee jirti niin dhufaa arrallee borullee hanqate aara buufattuutii jeetiin ala jira malee ani arrallee borullee harkas hin darbinee haadha mana kiyyaa dhiifamaa jeen haa galatoomu maashaallah alee haa galatoomu akkasuma beektee isaan lachuu wal araarfannaan bultii isaanii rabbi nagee haa godhuu rabbii bishaan idduutti haa naquu takkanaatii kabajamtootaa fi daawwattoota keenya duniyaatu kun warra haasoo akkanaa isinii qabdi ammallee haasawni biraa akkana haasoo inshaallah fatiyaa biraas niin dhaqaa baar biraas yaani isaanii mana jirtu isaanii wal bira dhaqee mana wajjin galee viidiyoo maree isiniifiin gadhiisa warreen bultii namaa diidan dhaabbadhaa takkanaatii kabajamtootaa fi daawwattoota keenya subscribe share like commenti duniyaa sirri jirti wanni jiru commenti warreen duniyaa sirritti jirtu jiru commenti like nama hunda biraan gaa viidiyoon tu waan nama hundaafuu faayidaa qabduuf share godhaa.